Jaalala bara baraatiin ati kan lubbuu koo jaallattee fannoo irratti naaf duuteetu du'a harkaa na baafattee anaaf guyyaa santu beekaa iddootti tanaaf dhuftee anaaf didhaabaman karaaru naaf dhuftee na gargaaru. Jaalala bara baraatiin ati kan lubbuu koo jaallattee fannoo irratti naaf duuteetu du'a harkaa na baafattee anaaf guyyaa santu beekaa iddootti tanaaf dhuftee anaaf didhaabaman karaaru naaf dhuftee Yesuus na gargaaru. Lafa jalaa mootummaa du'aan gideeffamee falaa wallaalee cubbuu kootiif sababa dhabee dhuguun cabee lafa ilaalee naaf ho'itee waaqarraa buuteetu iddoon jirutti ganna jettee du'aani duuna malu. Naaf duutee lubbuu koo furtee maal siif ta'u maal siif godhu yoo maal jedheen si ciibsa garaa ammamna koo siin qusadhu galata koo na fuudhadhu. Jaalalli kee na dhuunfateera guddaa caalee dadhabbii koorraa naaf si gidduu golgaan hin jiru dhiiga keetiin naaf bantee karraa gatii guddaan na bitatteetta fayyinni koo naaf meetii caalaa sichi du'aaf hin garboomu. Hafuura keeni walii galaa maal siif ta'u maal siif godhu yoo maal jedheen si ciibsa garaa ammamna koo siin qusadhu galata koo na fuudhadhu. Anin qabu hojii gaarii kan jedhamu kun baay'isaa qajeelummaan koos nan fayyisne ta'ennoo akkamuuf abaarsaa gatii aan ofiin baasiin naaf tumurtee raawwattee taat fayyina koo namummaa haarawwistee na qulleessitee mirga kee gootee taddoo koo. Anin qabu hojii gaarii kan jedhamu kun baay'isaa qajeelummaan koos nan fayyisne ta'ennoo akkamuuf abaarsaa gatii aan ofiin baasiin naaf tumurtee raawwattee taat fayyina koo namummaa haarawwistee na qulleessitee mirga kee